رب سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. رب سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. بسم الله الرحمن جرين جلقبده دبيك يا مقا ربيتين بنده الحمد لله قالت قلبده kunoo dhufe waan inni naa kenne fudhadhe ofiin beeku rabbiin of gargaarsifadhe akkanaaf laaffisu hirkoo taasifadhe akka waliin nu gahu rahmata isaa kadhe siiraa wahii irratti isin baallamadhe galanni kan saatee baallamee guuttadhe. Arra seeraa dubbachuuf ammartifadhe garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe waa'ee obbolummaarraa yaada ummataa fudhe. Akkanitti fufuun gaafii jawwabadhe gaggabaabseen seeraatti achi tarkaanfadhe afaaniin illee taatu quuqaa buqqifadhe hamma humna kootii tasiifachi kaadhe rasuula koo irratti rahmata buufadhe aaliif sahaabota taabi'attaan badhe muumintoota hundaafuu rahmata isaa kadhe gooftaa kooti hirkadhe gargaarsa isaatiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. لا إله إلا الله رانجل كبهازا محمد رسول الله دنتازا يا جر شهادتين دافتاتا مسنسا yaa namni kana dhuunfattillee dureessa yoom guutamnaan agarra laata keessa akkan godhu dhabee yaanni na dhamaasa of keessa deeffadhe hafuura gubaasa yaanni kiyya gariif hin galle caalaansa na fahamsiisi yaa rabbi sumarka dawaansa rabbii koos kajeelaa garuun dhiisu haasa ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa ajaba ka waan silaa iyyanuun qaqqabee asaasa yoo namni fahame qofa faayidaansa galmi keenya fagoo deemsisa karaansa walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa namni kana baachuu danda'u obboleessa dubbiin obbolummaa jabduudha jabeessa bakka kana beekaan itti deddeebisa. Yaa namni islaamummaadhaaf taatan miseensa rabbuman nuun jedhe isin obboleessa. Waan jabeesseef qabaa meelaalaa jabeessa kuwaatu argama obbolummaa keessa. Waan fagoo dhiyeessa obbolummaan deeni bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Kanaafan waa'ee obbolummaatti fufee yootti deddeebinaa muumintootaaf ife waajibni islaamummaa guddaan asitti hafe. Bakki diiniin nurkatti itti cabe lafee ol jechuu dadhabee laafee achitti hafe. Garuu islaamummaan gaafa ergamee dhufe gaafa ifaan akkee addunyaadhaaf ife maslahaa jireenyaa ummataatiif dhufe malee nam tokkollee yoo naman hin hafe addunyaa yoo dukkana kufree keessatti hafe. Rabbiin rabbummaa isaa maaltu sarraa hafe ni'maa nu kenname nutu biraa rafe yaa ummata shahadatayni walitti guduunfe funyoo aqiidaatiin kan walidhaa dhufe meegaa dammaqee yoo dubbiin siifife sila sin dhagahu namni beekaa rafe waa hongayyaa kana keerraa of cufe waan duniyaa irratti hafe taa'u itti fakkaannaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. رب سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. رب سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Barbaacha obbolummaa kanarra naanna'e akkanaan ifannee beekaan deddeebi'e yootti deddeebi'u namaaf galcha ta'e awwala islaamummaa bakka kanaa ka'e har'a rakkinni keenya erga kana ta'e hammuma naa galee yoon ummataan gahe itti deddeebi'uun sababa naaf ta'e. Qalbii haqqee barbaaddu dhaqeerra naa bu'e erga obbolummaan daandii nasrii ta'e ni kajeella rabbii mooticha ol ta'e dahwaan nabii rabbiis kanaan bakka gahe wal jaallachiisanii waa muumina ta'e gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e gabrichaa birmaduu wal qixxaatee ga'e. Sooressa hiyyeessa dhihoos fagoos ta'e nama biyya adda addaa keessatti wal gahee Salmaaniin Fursirraa Suheeb Ruumii ka'ee Bilaal Habashaarraa dhaqus gabra ta'e Rabbitti amanee gabrummaadhaa ba'e, jaraaf obboloome, muraada ofii ga'e, irra khayri ummataa keessatti wal ga'e. Dubbiin asii ka'e hidhaaf ba'e fiixaanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Jalqabni obbolummaa harkaanuma keessa, miija qalbiitiin laalaa yaa obboleessa. Shaadata inni taane salaanni lammeessa. Salaanni jamahaa caaluun sadarkaansa 27 tahuun sababa obboleessa. Rabbiin keenya kan waa hundaafuu ogeessa. Arkaan Islaamaa tartiibni sadeessa, sooma dura buusee zakaadha fardeessa. Hikmaa jabaa qabaa hubadhaa obboleessa. Zakaa walitti dha hiyyeessaaf dureessa, dhabaadhaaf qabaataa walitti dhiyeessa. Kennuun boriif guduunfachuudha maanaansa. Duniyaatti obbolummaadhaan wal jajjabeessa. Rabbiin kanaaf jabeessa isinis jabeessa. Ammas waan zakaan ta'e siifan mallatteessa. Yaa namni kennattu gammachuu dhageessa. Mahri hurra la'ayni si jannata keessa, waan gaggaarii qaba Rabbiin achi keessa. Waan nikaan hidhattaan sinis qulqulleessa. Yaa namni kennachuu dagattes dhageessa, waan Rabbiin sii kenne qabu harka kee keessa. Intala abbaan qabne seeteetu lafuuchuu teessa. Meeshaan Rabbii jabeenya ta'uu ni dhageessa. Kanaaf Rabbiin baankii dhaabe duniyaa keessa. Geessichi kaayyadhu maqaan isaa hiyyeessa. Borsitu dureessa gaafa ga'u mindaanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Yaa ummata Islaamaa, utuu wal hubanne, funyoo obbolummaatiin yoo walitti hidhanne, dirqama nu jidduu jiru yoo raawwanne, yoo gaaddisa ukhuwwaa jala dhaabbanne, Rabbiin rahmata isaa inni nu waakkanne, kalimaan isaa ol tahuun kun waan hafa hin qabne, fagaatus dhihaatus kun waan shakkii hin qabne, jalqaba qalbii keenya keessatti hidhanne, yaannellee haduunuu walis yaadachiifne, akka aduwwiin keenya muraadan guuttanne, wallaahi akka jarrinis aaran galfanne, yoo ofii keenyaallee galmaan ga'u hanqanne, kanarratti ilmaan keenya guddifanne, jara bakkaan gahaa yoo nuti jalqabne, utuu rakkoon deene furmaatan arganne, lannas kutaa badaan ciifneetu marrafne, yookaan shahiinne yookaan nasrii deene bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. ربي سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Irran deddeebi'adha hammas waan na cinqu, obbolummaan barbaada heessuma koo dhaqu, kana guuggee fikiraa uummatarraa saaqu, gadda bara dheeraa dhiiga isaatiin dhiqu, jara malee galee karaa tokko dhaqu. Yaa namni akkeefa baasuudhaaf warraaqu, kophaan deemu kanaaf inni karaa maqu, amrii Rabbii guddaa goofticha Khaaliqu ol taasisuuf deemaa qaba bakka dhaqu. Isa akkasiiti kan hin argachuuf jarraaqu, kan ruuhii wajjin jiru qaamni eessallee dhaqu. Namni yaadni wajjin jiru karaa maqu, namni yaadni wajjin jiru karaa maqu, qabee wal qajeelchaa bakka malle naqu, akka qaama tokko tarki miilan quuqu, amrii Rabbii waliin baatee fagoo dhaqu, wal hirkatti dhiisee wal jalaa miliqu, akka jara nuuf hime goofticha Khaaliqu, kan Quraanni faarse kalaama alfaayiqu, min almu'miniina rijaaluun sadaqu, akka nuuf dammaqu. Allah yaa Rahmaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Yaa obbolummaa dhugaa waa'ila jireenya, yoom walitti nu hidha funyoon Rabbii keenya? Dhuunfaadhaan fiffiinee garuu eessa keenya? Hijaabni kun hafuudhamu jidduu keenya. Nutis akka jireenya abbootii keenya facaanee jiraachuu hayaata xinneenya ture, sabanni isaa taarika dhageenya. Namarraa laallannu yoo dhabnes fakkeenya, namarraa laallatu dhabdi ilmaan keenya. Erga karaan keenya ta'e fageenya, obbolummaa gadhaabanna jidduu keenya. Sana booda mi'oofti lazzaan jireenya. Qalbii haqa barbaaddu kottumee wal keenya, harka dur wal gadhiifte walirra keenya, yaabboleewwan jennee waamne wal dhageenya. Miilla nabii keenya deemsa karaa isaanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. ربي سألناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. ربي سألناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Obbolummaa jennee wanti nu waywaannu furmaata barbaadu mee wala barbaannu kun waamicha diiniiti jala hawwaannu mee wala gaafannu adda addatti yaannu mee waliif taanu nama walittaanu yaa rabbi nu buusa obbolaa walamanu ati nurraa qabiyaa kan nama hayyanu nama karaa dheeraatu deemu walganu utuun obboleessa koo jedhee amanu kan yaada koo fuudhee aduwweetti kennu yoo wallaalummaaf ta'e rabbiin siif banu yoo munaafiqummaaf ta'e ardiin si haganu yaa rabbi nu buusa obbolaa walamanu nama yaada gaarii wal biratti amanu kana taanu malee yoomuu keessaan baanu amma waliif yaannu wanti walii dhaabnu kulli jiruu keenya rabbiif jiraannu waan jiraachuudhaaf itti hundaanu akka fedha isaa malee akka biraan taanu yoo waan diiniin akka ol ta'uu barbaannu ni keenya waa yaannu fedhii rabbiitiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Dhagayya obboleessaatis yaa obboleetti rabbiif jiraachuun maaliif haamuu dhabneeti silaatu nu galee kunnuma dubbiiti. Akka rabbiin jedhe quraana keessatti himiif yaa Muhammad ummata kee irratti suuraa anaam 162tti في قول تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي أن صلاني كيا فندي hojii kooti yaadni koo qaamni koo fi kulli hayaati jireenya qofaa miti attaaduuti kooti rabbiif jecha ta'uudha hundi sochii kooti. Ummata amanetti ergame ayaan kun bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Rabbiif jiraachuu kana wallaallee dhamana fikraa barbaachisa hiikaan jecha kana. Rabbitti ni amannaa diinis ni jaallanna akka rabbiin jedhetti salaanne soomanna kunoo zakaa sajjii seera isaa eegganna jireenya islaamummaa maaliif haa jaalamna waajibni arkaana eeggachuu qofa seena akka waan jireenyaaf seera hin qabne taana akki nagadanna akkaataan qotanna akkaataan horanna akkaataan tiifanna maatiif bultii wajjin akkamiin jiraanna ollaa bitaa mirgaa akkamiin seemanna akkaataan uffannaa akkaataan tolfanna akkamitti ahlee firooma fufanna akkamitti hawaasaa wajjin hin jiraanna namoota wal lolan akkamitti araarfanna. Jaaniba hundaafuu seera gahaa qabna kanammoo eenyu dhowwee jettu yaa jarana utuu kanan tolchee maal waan biraa kaafna kana walee dhaamna as jirti dubbiin bifadli rifqika yaa kaahira alkawni. ربي سألناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Wamtan kana jedheef yaa jamaa ummata haala ummata islaamaa yoo laalu akkaata alhamdulillahi biftilleen fakkaata masjiidnis baay'atee gugguutee salaata garuu hin jijjiiramne akkaataan hayaata kun immoo maal isaa sodaatame laata gamtoomaan jiraachuun yoo margama laata eenyutu rakkinaa wal bira dhaabbata silaa obbolummaatu waa hundaaf furmaata. Rabbiif jecha wal jaallachuun maaf jabaata eenyunuu duniyaa kana waa xinnoo jiraata mee wal gaggaafadhaa kuyyoomtaa laata kana hunda namaatu dhaga'e fakkaata kanaaf rabbiin nama hundarraa gaafata harruma furmaata barbaanna waliin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Dhaammadheen gabaabsaa isinitti hin dheeressu. Wamta obbolummaa keenya walitti dhiyeessu. Funyoo gaarii jira kan hidhee jabeessu. Akhlaaqa toluudhaa akka dhiifnu dhiyeessu. Simannaa gaariidhaan gammachuun gaggeessu. Qalbiidhumaan malee miti fafakkeessu. Haajaa obboleessaa gargaaranii baasu, rakkina ofii dura rakkina saansu. Yaada arjoomuudha hammuma dandeessu. Irra dabruudhaa fi waan inni balleessu, wamtu muumintootaa walitti dhiyeessu. Baay'eedha hadiifni waan kana odeessu. Gaafataa hojjetaa sabriidhaan gaggeessu. Waan obbolummaa keenya addaan faffageessu, Rabbiin keenya nu jidduudha haa balleessu. Arraaf waa'ee kana asitti gabaabsu, kanatti aanseen siiraatti achi sin dabarsu. Nan dubba dandeessu baallamee duraanii bifadli rifqikaa yaa qaahiral kawnii. ربي سألناك لا خير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Fedhiin koo uummanni yaada koo hubachuu, waan dhagahee keessootti naa qalbeeffachuu, dhagahee faamee yaada wal gaafachuu, wamtan seenaa kana barbaadeef dubbachuu caalaa uummata keenyaa takka of dagachuu, fakkii uummata hundaa ta'uu irraanfachuu, jaarraa meeqa jaahiliyyaan nu fe'achuu, harkoota gabrummaa dabareen baadhachuu, aduwween ilkaansii jidduu nu kaayyachuun sababa dur maal akka taane irraanfachuu. Kanaafan barbaade seenaa dur yaadachuu, naatti fakkaannaan hin barbaade dubbachuu, dura akkam turre laata jennee of millachuu, gola seenaa keessa seennee barbaachachuu, gola seenaa keessa seenne barbaaddachuu, dirqamaan qabeeynu himnee walii galchuun, har'a me'ees akka jirru of yaadachuu, biyyee jalaa kaanee ofirraa hurgufachuu, qooda ofii fudhachuun dirqama taanaanii bifadli rifqikaa yaa qaahiral kawnii. Seenaa jara kanaa namni dhaggeeffate har'a bakka jiru keessatti of laallate, jaratu haqiiqaa islaamaa hubate. Kanaaf dhaloonni hundi waan jaraa dubbate, wamti seenaan jaraa akkana guddate, jaratu duniyaa irratti harka wal qabate. Amrii duniyaa diinii waliin tarkaanfate, guyyaa qiyaamaatiif gaaddisa jaarrate. Dhaloonni har'aa yoo jararraa laallate, furmaanni bakka kana jira namni hubate. Harka dur wal qabeetu har'a ol baqate, yoo booda laallu seenaa dabarfate. Quwwaan tokkummaarraa madda namni hubate, jarri walii galee waan jarri hojjete, maalummaa jaahiliyyaas jaratu hubate. Kanaaf mi'eeffate jarri lazzaatiin bifadli rifqikaa yaa qaahiral kawnii. Jezaa jara sanaa rabbumti habaasu, maqaama bareedaate rabbiin ola kaasuuf, jannatal firdawsiin jara habadhaasu. Jara dur tahaabee diiniif habaasu turan, dur ummanni mushrika dhamaasu turan, dur ummanni kufaara dhamaasu, madda quraanarraa kan ummataaf raabsu ture, jarrachirraa dhugee wal baasu, kan dukkana kufree jala ummata baasu, gara ifa islaamaatti karaa soqee baasu. Karaa jarri bahan rabbi nu haa baasu, karaa jara haqqiif baatil addaan baasu, millaa jaraa irratti rabbi nu haa kaasu. Wantan seenaa jaraa deddeemee kakaasu, dhiiraa dubartiidhaan waan ajaa'ibsiisu, qabaataaf dhabaataan namni addaan hin baasu, argatu gammadee dhabuun qabu naasu. Kanaafuu ilaahii waa hundarraansu, aduun cabsu uf gargaare rahmaanii bifadli rifqikaa yaa qaahiral kawnii. ربي سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Wamtan seenaa Khaalid jedhee baalamadde, kophaa waa hojjete miti wantan fedhe, sababa hoogganaa ta'eefan filadhe. Akka inni itti hooggane yoo laalu hubadhe, jidduun seenne moggaa tokkorraan dubbadhe. Ajab leenca rabbii haala isaa qoradhe, ofitti qaanfataa seenaa isaa dubbadhe, waan dhiirri taate arge anoof tuffadhe. Gabaa jara sana utuman dhaabbadhe, anis ruuhii koo imaanaan guddifadhe. Nigdii jara sana anis nagadadhe, waan jarri gurguree bitatan bitadhe, anis obboleessa akka jaraa fudhe. Angaafas milkaa'ee muraada guuttadhe, yaa rabbati qabdaa dhaafan sitti badhe. Hin dhabuu seeqadhe rahmata keetiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Akkuman duraanuu jedhe yaa obboleessa, wamtan hooggantoota maqaa dha'uuf keessa. Hoogganummaa kanatu maaliifuu murteessa? Kanaaf dubbatamaa biyya guutuu keessa, goota kumaatama jira jara keessa. Hundi gootomeedhaaf hundi hin ta'u hogeessa, Khaalid kanaaf filame jidduu jaraa keessa. Khaalid kanaaf filame jidduu jaraa keessa, seenaan bal'inaan dubbata akkaataasaa. Bara dheeraa ture hoogganummaa keessa, Rabbiin bakka inni dhaqe hunda irruma aansaa. Baay'ee dalaaffiseef milkiidha karaansa, gamnummaadha qabaa dhugumaan ogeessa. Lolatti kan jaree ta'e gameessa, baay'eetu wajjin ture jaahiliyyaa keessa. Rabbiin kufrii keessa baasee Khaalidiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Khaalid ibn Waliid kennaa gaarii qaba, hin jiru hoogganaan nam nama isaa jaba, biyya lamanitu baay'ee nama jaba. Waraanuma keessatti guddatee jalqaba, sooressa Qureeshiit abbaatu waa qaba. Lola gosaa keessatti seenaa jabduu qaba, keessatti guddatee muuxannoon isaa jaba. Qondaala waraanaati hunda tajaa'iba, lolli inni hoogganu yoom takkumaa caba. Harka isaatti seeyfii meeqatu jajjaba, utuu namanin dura muslima jajjaba. Fixee fichisiisee gurguddaa sahaaba, karaa ofiisa dhaabee booda Rabbiin jabaan. Inni maal dadhaba qajeelchuuf baanaan bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Bakki inni Islaamaa loleetti lolchiise, Uhud irraa qabeensi hima gabaabse. Rabbiin gaafa duraa musliimoota irraanse, murni nabiin Rabbiitti isaaf qopheesse. Waan dudduubaan dhufu ka'ee kan qindeesse, nam 53 taarikni barreesse. Jaratu bakka isaan gahanii gadhiise. Khaalid karaa argatee duubaan itti marse, sababa taasisee Rabbiin irra aanse. Qadarumaan duraan hazaliin dabarse, gaafa seeyfiin Khaalid nama baay'ee cabse, ammas gaafa Khandaq isa dhufe durse. Mahandisii waraanaa Salmaan mala baase, gaafas musliimoonni dahannoodhaan marse. Khaalid milkii dhabee gochi kun isa arse. Fageenya dhaabbatee xiyya gadi roobse, ammas Hudeybiyaatti musliimoota marse. Muuminni loluun baane of eeggannoo cimse. Khaalid waraana isaaf mala himee dhoyse. Wayita jarri salaatu dhoofna jedhee ibse, garuu malli nabiyyee mala jaraa durse. Salaatul khawfiitiin biyya salaachise. Khaalid deemee haqqi dhabamnaan bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Rabbi سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Mushrikoota wajjin yoon nama muulole, garuu islaamummaan ol guddataa bule. Lakkoofsi musliimaas didee ol dabale, cabanus cabsanus itti caalaa bule. Laafinni irra hin jiru jajjabaachuu malee, namoota akka Khaalid of keessaa dhabulle. Wamaa dadhabsiisuu hin dandeenye eenyullee, Khaalid kana hargee jaratti qajeele. Harka kenne dhaqee erga dubbiin gale, Rabbitti amanee milkiin isaa tole. Waan duraan jibbaa ture erga seene ilaale, ergamaa Rabbii irraa dhiifama kajeele. Jedheen bara dheeraadhaan isinii lole, qabsoo kiyya uumaa bu'aa dhabe malee. Achiin ergamaa Rabbiitiif dhiigale. Milkiin kan kee tole abshir jedhaniin bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Gammachuu sahaabaan gaafas gammadanii, dhufaa jiraachuu isaa duraan dhaga'anii. Rabbiin nabiyyi isaa duraan beeksifnaani, isaanis beeksisan sahaabota isaanii. Makka tiruu of keessaa baaftee ergite jedhanii, Khaalid dhufaa jiraa simadhaa jedhanii. Diiniif lapheen baanne isaaf gammadanii. Khaalid erga dhufee walga'ee jaraan gammadee, gammachuu galtee faqiiqaanii bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawnii. Khaalid erga dhufee Qurayshii irkaa bahee isa gaabbisiisee wanti inni dur tahee erga islaamummaan qalbii isaa irra gahee maalummaa imaanii dhandhamatee kahee argee akka seerri rabbii gaarii tahee maal jedhee lolaa ture ammaalumaan ta'e akkas ofiin jedhe erga gaabbee kahe jedhanii nabiyyiin rabbiin asiin si gahe siif dhiisaadha inni waan duraanii ta'e seeyfiin kee islaama irratti kan dur jabaa ta'e siichi islaama irraa lola waan aduwwee ta'e Khaalid insha Allah jedhe dhaggeeffatee ka'e. Achumaan ol ka'e lamuu khidmaa diini bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Fadli rabbii keessaa aqiidaa wal gahee islaamaaf Khaalidiin fidee waliin gahee bakka mallee kahee bakka maluu gahe bakka isa fakkaatu reefuma wal gahee akkuma duraan kaafiraaf humna tahee amma immoo waraanaa nabii rabbii tahee abbaan isaa jalleen hangaadhaa achi bahee utuu shirri yaadu wal galee gabbahe kufriin haguugamee addunyaa irraa kahee Khaaliq kana keessa amanee milkaa'e achiin khidmaa daawaa gurmoo ofirra kaa'e waardiyyaa haqiidaa dhaabbachuuf qophaa'e. Lamuu yoom gattaa'e karuma hundaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Achumaan ol kahee toltee fi muraanni lola mootaa deemee sahaabaa wajjini. Sababa lolichaa dubbadhe duraanii gaafa rasuulli erga nam 3000 kan jarri ittiin lolan 200,000 kun fiilmii fakkaata har'a yoo yaadanii hooggantoonni sadan gaafas jaheennaani Zaydii fi Jaafariin ammas Abdallaani akkuma nabiyyiin dhaamante dubbiini Achumaan Khaalidiin filatee waraanni gaafa sana Islaamaaf lola jalqabuun waraana hiriirsee toftaa jijjiirraani Rabbiin humna ta'eef irra haansinaani galata raamaani galan injifannoodhaani bifadli rifqikaa yaa qaahiral kawni. San booda hafeen beeku nabiyyicha biraa gaafa fatii makkaa isaanii wajjin jira. Sahaaba 10,000tu deema Madiinaarra. Nabiyyi makkatti tun dhihaatiin dura qoqqooda waraana bitaa fi mirgarra. Hundaafuu imaamaa dhaaban fuula duraa Zubeeriin taasisan ajaja mirgarra. Murna tokko isaantu adeemaan boodarra Khaalid ibn Waliid bobbahee bitaarraan. Ajaja fudhatee rasuula rabbiirraa jedhanii yoo dhayxee geessu kudayyirraa. Nama siin loluu dhufe jire morma siirraa hundaanuu asafaa irratti wal agarraan achiin adeemanii fageeffatan karaa. Khaalid dura deema waraanni boodarraa qawmiin tokko jaraan loluuf mataa marraan. Of duratti argeen Khaalid alaalarra Akka jarri loluuf qophaa'an agarraan dura buhee dhaqee seene jidduu jaraa. Morma sirraa ciree nam 12rra jarra fan caccabaa bakka tana achirra nama akka ofiin seenee waan deemu lafarra itti harca'eseeti bakka kaan samiirra. Achiin bu'ee kara haajaan isaa dhumnaani bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. Duulli fatii makkaa akkasiin baname beeyti rabbii keessaa maabuun diigame tokkichummaan rabbii hojii mul'ifame naannoon kaabaa shirkii irraa qulqulleeffame ammas kana taane wanti hojjetame biyya adda addaatti saabaan ergame maabuuda gurguddaa caccabsaa jedhame kan mukaaf dhakaa irraa qoramee dhaabame kan jaarraa meeqa muudamee gabbarame jarra abbootiin fardaa furgaatuun filame namoonni 30 Khaalidi wajjin deeme Uzzaa isa guddaa buqqisuutti ergame dhaqee barbadeessee dhufe nabitti hime. Asiif achi deeme isaan erginaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Raayyaa Abbaa Maccaa.